Hai nagaan koo isiniifaa baay'atu nuun isiniin jedha egaa daawwattoota keenya har'a immoo viidiyoo biraatii walitti deebineeti jirra. Viidiyoon kiyya har'aas akkaataa mulluu boqqoolloo fi qamadii waliin hojjetan ilaala. Egaa mulluu boqqoolloo fi qamadii keenya haala bareedaa ta'eenidha kan nuti hojjetachuu dandeenye. Egaa isa hojjechuudhaaf wanti na barbaachisu ashaboo. Kun immoo bishaan kiyyaadha. Egaa wantoota kana walitti dabaluudhaan kan nanani hojjechuutii danda'u. Jalqaba irratti bishaan kiyya irra kaawwadhitiniidhaan jira. Bishaan kiyya kun hanga inni naaf ho'utti immoo qamadii kiyya namichadha. Gara qodaa kanaatti nan godhadha. Kanaaf qamadii kiyya kana namichadha waan ta'eef bishaan kiyya hanga inni nagaa. Sirriitti micee keessaatii nan baasa. Egaa boqqoolloon kiyya immoo kan bishaan keessa galee bahedha. Kanaaf turtiin keessa na waliin. Qamadii kiyya miccadheetidha kanan jiru waan ta'eef bishaan kiyya immoo hanganaa danfe. Waaw! Bishaan kiyya haala kanaatiin naaf danfeeti jira. Egaan boqqoolloo kiyya itti goradha jechuudha. Erga xiqqooshii danfee naaf bilchaate qamadii kiyya kan itti godhadhuudha kan ta'u. Kanaaf hanga inni xiqqooshii naaf danfutti immoo nan eega. Haala kanaatiin danfeetii naaf bilchaachaatii jira. Egaa amma immoo qamadii kiyya itti godhadha jechuudha. Egaa qamadii kiyyaallee itti godhadheetan jira. Waliitiin na sochoofadha. Kanaaf hanga sirriitti naaf bilchaatutti itti qadaadhee eeggadha. Waaw! Haala bareedaa ta'een haala kanaatiin naaf bilchaateefidha kan inni jiru. Bishaan isaallee fixateedha bilchaateera. Egaan amma ashaboo kiyya itti godhadha. Ashaboon kiyya gadi nagaa. Erga ashaboo kiyyatti godhadhe immoo sirriitti waliitiin na sochoosadha. Haala kanaan. Egaan mulluun boqqoolloo fi qamadii keenyaa haala bareedaa ta'een bilchaateetii argamee jira. Amma xinnooshii waliin soogiddi kiyya waliitiin naaf fudhatamutti waliin na sochoofadha. Egaa chaanaalii keenya laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatiina. Turtiin keessaan nu waliin akka ta'u. Egaa maal irra fuugee? Waaw! Haala kanaatiin sirriitti naan bilchaatee jira waan ta'eef amma immoo irraa fuudhee akkaataa dhiyeeffata isaa sinitti agarsiisa. Egaan kana fakkaateetidha kan inni jiru. Isinillee mana keessanitti qamadii irraatii wantoota adda addaa irraatiidha kan hojjetachuu dandeessani.
kana famammo akata e fatisa sin tagarsisa amalle turtinge sanawali egan grasaina kenyat nifranna ala kanati itte goradachu iga saina kiyat shergan goradde kana fakkata isinille mana kesanit yala ujjata dasinin jada kanaf dan amisamu malakatai wa bayemiya riga hala kanati da kananani ojetadde tumure asinille man kesanit ojetadda hala kanati yala sininjala video no rafisinif qabadde turesun kana fakkata anga video brati wonagarut ciao bye bye egan channel kenyla subscribe gochu ndegatina